argamuu kee barbaanna of gidduutti yaa Waaqayyo. Sirraa barachuu barbaanna, si wajjin wal arginee ba'uu barbaanna galgala kana. Yaa Waaqayyo inni fayyina keenya hin barbaanne, inni bara keenya hundumaa akkuma sagaleen kee jedhu akka leenca beela'ee yeroo hundumaa goodhaaf dhiyoodhaa gara iddoo kanaatti kan darbatamu, karaa beekamu karaa hin beekamne kan hojjetu, foon qabeessa keessaan kan hojjetu, iji keenya kan hin argine, waaqa irratti lafa jalatti sahiina maqaa gooftaa Yesuusiin hojiin hammeenyaa kan hidhame haa ta'u. Maqaa gooftaa Yesuusiin hojiin diinaa kan hidhame haa ta'u. Maqaa du'ee du'a mo'ee ka'e Yesuus Kiristoos, maqaa maqoota caalu waaqa irratti lafa irratti kan akkasaa kan hin jirre maqaa kanarratti waamna. Maqaa Yesuusiin naannoo kanarraa kan ifatame haa ta'u. Hojiin diinaa kan hidhame haa ta'u. Meeshaa keenya keessaan haa ta'u, kara kamiin iyyuu haa ta'u, ulfina siif ta'u kan nuun hin laanne, kan gochuu barbaadu, kan socho'u, kara beekamu kara hin beekamne kan hojjetu maqaa Yesuusiin kan qabame haa ta'u. Garboota kee dabarsinee sitti laanna Waaqayyo. Faarfannaadhaan yaa Waaqayyo ulfina yeroo nuun sii fiduudhaaf si fuuldura dhaabannu, warra nu dura bu'ee nu geggeessu yaa Waaqayyo furannee dura keetti dhiyaanna. Dura kee dhaabatanii jiru, duumessa ayyaana kee keessa isaan dhaabiyati, ayyaana isaanii baay'isiyati. Yaa Waaqayyo siin Kiristoosiin fannoo irratti ilaalaa akka isaan nu waaqeffachiisan, yaa Waaqayyo akka isaan nu dura bu'an, akka isaan waaqeffannaa kana geggeessan ayyaanni kee isaan gargaaru. Kan isaan shaakalan, kan isaan itti qophaa'an gararraan hafuura Waaqayyo isaanii wajjiniin ta'i. Waan nu wajjiniin jirtuuf ulfaadhu yaa Waaqayyo, jalqabaaf xumura nuuf ta'i. Maqaan kee bara baraan galateeffamu. Harka keenya walitti rukunnee Waaqayyoon galateeffanna. Haleluyaa. Kuma hafuura kana keessa jirutti Waaqayyoon walii wajjiniin waaqeffanna. Haleluyaa. Inni waaqeffatamuun ta'uuf, inni kabajni ta'uuf, inni ulfinni ta'uuf, inni ililleen ta'uuf. Haleluyaa. Nu gidduu jira Waaqayyoon waaqeffanna. Argamu Waaqayyoo kinaafna ofirratti waamna. Argamu Waaqayyoo natti bu'i, natti dubbadhu, na bukkeen darbiin jennaan. Haleluyaa. Faarfannaa kana keessa natti dubbadhu, natti bu'i jennaan. Firoota koo ergaa qaba, sagalee qaba, humna Waaqayyooti. Dubbiin kun sagalee qaba. Haleluyaa. Humna fayyisu qaba, humna hiiku qaba, sagalee hiiku qaba, sagalee ijaaru qaba. Haleluyaa. Isa kana keessa natti dubbadhu, natti na biran darbiin jennaan. Haleluyaa. Karaa keenya guutuudhaan Waaqayyoon waaqeffanna. Haleluyaa. Gaaddisa aara galfisa nuuf ta'e, iddoo boqonnaa amanamaa sanuuf ta'e, dhaabbata amanamaa sanuuf ta'e. Haleluyaa. Waaqayyoon waaqeffanna yeroo inni kanatti. Haleluyaa. Waaqeffatamuun hin taabisaaf, ulfinni hin taabisaaf, sagantiin hin taabisaaf. Haleluyaa. Ol jedhee jira, ol jechuun hin taabisaaf, kabajamee jira, kabajni hin taabisaaf. Haleluyaa. Waaqa guddaa kana waamna, Waaqa guddaa kana, Waaqa jabaa kana. Haleluyaa. Isa gaarota gadi qabeerra nama deemsisu. Haleluyaa. Isa galaana hiree nama ceesisu. Haleluyaa. Riiba gada nama qasantu, bigidi nama qantu. Haleluyaa. Waaqa kana waaqfanna. Haleluyaa. Gaaddisa amanamaadha, hirkoo amanamaadha, kattaa amanamaadha. Tittijanna galgala kana. Haleluyaa. Keenya irraa Waaqa kana waaqeffanna. Haleluyaa. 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 Ati
Goftau amanamako sijalate kesiko sijalate kesiko Goftau amanamako sijalate kesiko sijalate sijalate kesiko sijalate sijalate kesiko sijalate sijalate kesiko ati yarakina Ati biyani bina naona aftateza Ati biyara kina naona aftateza Ati biyani bina naona aftateza Sari sara galbina manaf ijobo konna Sita manenkaro Jesus atulfaduka Tunake ilalani warabunis injiru Mahake wamatani kalinis tasanjiru Samu amanamako Sijalate kesiko Sijalate kesiko Sijalate kesiko Sijalate kesiko
namatti tole yeroo namatti hin tolle keessattis inni waaqeffatama. Haleluuyaa. Hayyuun dhugaa bara baraan jiraatu isa duwwaadha. Haleluuyaa. Waaqolii beektolii baay'eetu ka'ee darbe inni garuu bara baraan jiraata. Haleluuyaa. Isa jiraataa kana waaqeffannaa waaqayyoon.
adda hojiin harkatti adda yommuu Yesuus adda akee adda nagaan mana kee adda hojiin harkatti adda yommuu Yesuus adda. Hallelujah. Waaqayyo gooftaan macaasinaa eebbisaa.